Yaa Waaqayyo, ani kooluu sitti galeera, ati na eegi. Ani Waaqayyoon, ati gooftaa kooti, ati anaaf wanta gaarii hundumaadha nan jedha. Warri isaaf qulqullaa'anii biyyicha keessa jiran ulfina qaboota. Isaan anaaf guutummaa gammachuu kootiiti. Warri Waaqayyoon dhiisanii kan biraa fudhatan miidhama of irratti hin baay'isu. Dhibaayyuu dhiigaa isaaniif dhiyaatu ani hin dhibaafadhu. Afaan kootiinis maqaa isaanii hin dha'u. Yaa Waaqayyo, ati qooda koo isa anaaf kennamedha. Ati xoofoo anaaf hiixatamedha. Ga'aan koos si harkaa hin dhufa. Funyoon safaraa iddoo gammachiisaa irra anaaf bu'e. Eeyyeen, ani dhaala guddaa namatti tolu qaba. Waaqayyoon isa gorsa anaaf kennu nan jajadha. Halkanis immoo yaadni garaa koo isa kana na yaadachiisa. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula koo dura anaaf jira. Inni mirga koo waan jiruuf ani hin shishu. Kanaafis garaan koo in gammada. Lubbuun koo inni ulfina qabeessis in ililcha. Namummaan koos immoo sodaa malee in jiraata. Ati iddoo lafa jalaatti ana hin laaltu. Isa siif of kennes ijaan iyyuu qilee akka inni argu hin gootu. Ati karaa jireenyatti geessu nama barsiifta. Guutummaan gammachuu fuula kee dura. Wanti namatti tolus bara hundumaattuu mirga kee jira. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 16 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 11tti.